Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube subscribe like gochuun jajjabeessaa isiniin jecha egaa ifaanii guyyaa har'aa biraankii ajaa'ibaa ta'e gaashiyyee irratti abbaasaa irratti hojjeteetoo jira. Inni kunis immoo nan fuudha kan jedhudha jechuudha. Egaa inni akka hiriyaasaa beezii waliidhaanii wallolee hin beektu jedhee yaada. Maalitti walitti buutanii nuun jedhanii nagaafachaadha kan isaanii turanii waa'ee Abrahaamii haasa'uu sin barbaadu ergan dhufee sitti naasofne jedhe jechuudha. Sana booda abbaansaa yeroo dhufanii jechuudha gaashiyyee waan inni isin jechuu barbaadu keessaa tokko yoo jiraateera ta'e fuudhuufanii jedheeni maal fuutaa mi'a fuutaa jennaan lakkii dubartii yookiin immoo shamarree tokkotu jira fuudhuufan jedha jennaan biddeena nyaattee quuftee taa'ee jedhaniin jechuudha. Ani waan akkanaa hin barbaadu argeera obboleessa kee irratti iyyuuti maal jechaa jirtaa hin qalladdamu akkamidha jennaan lakkii maatishii bira deemtanii akka waan hundumaa naa xumurtan hin barbaada jaarsummaa akkati naa deemtuun fedhaa jedhan jechuudha. Ani dargaggeessadha fuudhuun qaba jennaani dargaggummaatti gaa'ela maal akka ta'e sirriitti nu hubachaa argaan jira. Gaa'elli immoo maal akka ta'e si barsiisuun qaba. Ji'a tokko akkas na bira yoo turteetta ta'e maalummaa gaa'elaa adda baafattee too beektaa. In guddatte kaa xiimii baafte kaa jedhaniin jechuudha. Baay'ee tokko dhugaa waaqaan baay'een sana ajaa'ibsiifadhe jechuudha. Hundumti keenya iyyuu abbaa malee dhalannee abbaadhumaan dhalannee garuu dhugaa dubbachuudhaaf yeroo abbaa akkasitti akka hiriyaatti wajjin haasa'anii namatti tola jechuudha. Mana keenya keessatti otoo waan akkanaa dubbanneera ta'e baadiyyaa keessatti jechuudha alangeedhaan nu cororsu. Wanta akkasii hin hojjetu wanta akkanaan hojjeta qanaa jettee yoo ati dhiira ilaalte galgala sii dhumata gaafa manatti ol deebite baadiyyaa keessatti bicha baay'ee namatti tola jechuudha. Akkattidhaanii sodaa tokko malee bakka yeroo waliin haasa'anii jechuudha. Inni kun yaada kootidha garuu isaanii kan jechaa turaniin eessan talli intala arguun barbaadaa akkasumas immoo abbaan talaas arguun fedhaa bira nageessuu dandeessa intala eenyuti jennaanii asimiti kan jiraachaa jirtu isheen Addis Ababaa jiraatti yookiin Finfinneedha hin beektu jedheen jechuudha. Isa kanaaf iyyuu immoo dirqamachi deemuuni yoo na heeyyamtaniitu ta'e na heeyyamaati diggisaatii na fuusisuu baannaan fuudheen badaa maaliin fuutee badda jennaanii konkolaataan fudhadhee badaa jechuudha. Akka warra duriitti eessa yoo dhaqxeetta ta'e na jalaan baatu bakka ati seente seeneen si baasaa garuu immoo intalas arguun fedhaa yoo barbaadde ta'e immoo siifan deema jaarsummaa immoo kaniin deemu immoo abbaan intala arguufan deema jedhaniin jechuudha. Ani waan baay'een qabaa zimmi jettanii tuma gaa'ellee itti seename kan keessaa bahamudha. Xibbaa xibbee irratti taphattu gaa'ela irratti wanti akkasii kunis hin baasu turii bulii maalidha gaa'ela jechuun jedhanii jechuudha. Namatti tolumoo jechuudha. Abrahaam haadha isaa qabatee dhufe akkasumas immoo inni kun immoo abbaa isaa qabatee dhufe jechuudha. Bakka mataadhaan fudhatanii yeroo bashannansiisan baay'ee namatti tolu jechuudha. Hojii hojjechaa jechuudha. Abbaa isaanii haadha isaanii yeroo bashannansiisan jechuudha. Dhugaa silillee kan yaaddanii qaqqabaa isiniin jechuun jaalladha. Inna haala kanadhaan jechuudha. Inna dammoo kaameraa imaaniidha maal jedhaanii waami jedhaaniin jechuudha. Akka waan intalli jirtuutti jechuudha. Aanchi na hibedha. Ana jitti fayyinaan kolfisa dhugaa isiniin jedhanna. Achi booda egaa isaanii deemuudhaaf jedhanii yeroo isaanii deemuudhaaf jedhanitti deebi'ii kottuuti eegabee jechuudha. Yeroo kanatti isaan garuu dura
kottuun deemna wajjin jennaan hin deemuun talli dhufteennan isaan deemanii isaanii yaanni isaanii manatti galchanii jechuudha. Qosa uufinatti fakkaate qoraasuufidha. Inni boodan qabee jechuudha. Maalidha jennaan biraankiidha. Ani otoo isuma dhugaa ta'eerayyuu ta'ee ani manatti si galchee silaa waan asi godhu natti beeka ture caccabseen lafa si kaa jechaanii turan jechuudha. Jalqabumayyuu immoo sin caccabseen lafa si kaa hin teessa manatti naa galteetu jechaanii turan jechuudha. Baay'ee namatti tolu jechuudha. Isa kanadha. Biraanis immoo akkasumallee haadha isaa fideetoo dhufeetoo jira jechuudha. Haadha koo viidiyoodhaan argitanii hin beektanii. Sababni isaa immoo bakka akkasumatti warra kaan faana dhufaa jirti. Ana faana gadi dhufaa jirtu. Akkattiin garuu wal argina. Har'a immoo ishii bashannansiisuun barbaada. Ganamadha. Akka isheen qorsii wajjin nyaachuu barbaadna. Foon dheedhii isin jaalattu. Foon dheedhiin ishii haffeeraa jedhee osoo dubbachaa jiru egaa isaanis dhufanii akkasumallee seenaa haadha isaatii tokkollee dubbatee jiru jechuudha. Haati koo waan baay'ee taateetu nu guddistee wanti isheen hojjenne abbaa keenya faana gabaa dirasii deemte naggaadee turte biyyaa biyyatti hin darbiti turte. Isa kanaafiyyuu gatii baasteetti. Har'a immoo kunoo nuti geenyee fitoo jirra. Akkasumas immoo haadha koon fakkaadha jedhee jira ture jechuudha. Naa galata rabbii sinii naageessanii waan hundumayyuu bira darbeetu jira jedhanii mee maaltu sitti dhagahama? Innaa nuti haala kanadhaanii wal geenyee guddannee lafa kana geenye jennaan isaanis gammachuutu natti dhagahama. Akkasumas immoo guyyaa tokko otoo hundi keenyayyuu walitti qabamnee bakka waa kabanyee nuti tola jennaani ammi ji'a xiqimtiiti waan ta'eefi ji'a kana keessa guyyaa tokko sapiraayisin addaa jira jedhee jira jechuudha. Abiraami kanaafiyyuu nuti jirra waa'ee keenya hin yaaddahini nuti dargaggootadha hin jiraanna. Akkasumas immoo fayyaa qabaannaa waan barbaanne hojjanneetoo jiraanna. Sinis fayyaa akka nuuf taatanii abbaa koos baay'een jaaladha jedhee jechuudha. Kaayee argitan toota yeroo baay'ee anaadha kootiif an jiraachuu barbaada. Anaadha kootiif kan maal ta'uun barbaada jecha ture yeroo darbe keessa jechuudha. Na viidiyoota garaagaraa keessatti illee baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf jaalalli maatiin isaanii faana walii qaban kan ishees ta'e kan Ruutiyyees ta'e kan Abiraamis. Garuu immoo egaa waanuma gaa'ela kana gidduu seenee gaa'ela kana waliin dha'utu nama wallaalchisa malee inni kunis immoo furmaata argachuu ni danda'a yeroon boodatti. Innaa akkuma jedhe immoo egaa hoteela seensisee xibsiis haa ta'uu kan garuu hin beeku foon isaanii egaa nyaatanii erga jedhanii Buziyyeellee gaaffii gaafatee mee makkamiinnaanii hamma galata rabbii humtuun natti hin dhagahamu yeroo xixiqqoo sin taatan garuu hangafa waan ta'e waan baay'ee ba'aa baay'eetu namarra jiraata hangafa gaafataan jettee jechuudha. Isa kanadha namatti tolu. Innaa haala kanadhaanii biraankiin xumurameetoo jira siniin jechuun jaaladha. Haadha keessaniif abbaa keessanii kan jaalattanii Waaqayyoo nagaadhaan itti sinaa galchuu nagaanii itti nu haa galchuu. Oromiyaa kinoo dugda duuba isaanii argatanitti mitiree akkatti bareedu Oromiyaa akkatti bareedu keessatti nu haa galchuu siniin jechuun jaaladha. Qilleensa gaarii yeroo fudhannu gola madaamii kana keessaa baanee jechuudha. Ibidda kana keessaa baanee jechuudha. Nutis akka namatti yeroo maatii keenya wajjin yeroo gaarii dabarsinu Waaqayyo nuuf haa kennu siniin jedha. Siniin jaaladha siniin kabajaa maatiin haa ta'uun ani jajjabeessu dhugaa dubbachuudhaaf baay'een keessan galatooma siniin jechuun jaaladha. Lammii koo qaalii isa kanaadha kan nama barbaachisu siniin jedha. Ani guddaan sin jaaladha guddaan sin kabajaa siniin jedha eebbifama.